akkam jirtu nagaa keessanii fayyaan keenya bakka isin jirtanitti isin qaqqabu har'ammoo waan isin itti himuu dhufe sarpiraayiziin gochuun dhufe har'aa sarpiraayizii ajaa'ibaan isin gochuu dhufe jaallattooti maatii chaanela boonii tiyuub kan taatan hundumti keessan baga gammadne baga gammaddan isiniin jechuun dhufe innis maal seetanii isinitti agarsiisu dhaabbata yuutuubii irraa waraqata ta'e waraqati wayii dhuftee jirti isinitti agarsiisu laata waraqati kun dhufeetiin jira waraqati kun dhaabbata yuutuubii yookaan dhaabbata googiliidha kan si ergamu chaanelli kee vaarifaayi gochuudhaafi chaanelli kee sinii galadhee yaada warriin beekne immoo waraqati kun kan dhaabbata googiliirraa kan isin ergamu amma karaa mana poostaa isin ergamani vaarifaa ittiin godhattu jechuudha chaanela keessan seera qabeessa ittiin godhattu chaanela keessan beektu sinii gala kun akka dhufuufi kan ga'ee guddaa taphattan akkasuma hordoftoonni keenyaa hojii keessaniidha malee kan kiyyamiti isintu akka kun dhufu godheeni an qofaa koo waan an godheen qabu guddaa isin jaalladha guddaa galatoomaan isiniin jedha maal jedha laata wajjin dubbifna kunnee wajjin dubbisna waan inni jedhu kan akkas godhiidha. Kan asiin kutta jedha eeggattanii kutuu isin gaafata kan akkas godhiidha maqaan eegaa maalidha gooftaa faranjii warqee keessa gootee ni argite laa wayyoo kuteen jira gam tokkoon kuteen jira. Doolaarii qaba doolaarii keessa godhanii na ergani doolaarii 100 wajjin na ergani laata doolaarii 100 wajjin na ergani wayyoo dubbisuun jira kutaan jira dhaggeeffattoota keenyaa wajjin kutaa jira waan keessa isaa jiru hin beeku ani faranjii waayee nutti ergitu hin beennu. Kutaa jirra walumaan taanee kunname waa isheen ergitu itti beekna faranjii kana guddaa galatoomaa bannaadha abdi doolaarii keessa jira fakkaata narraa si kana eegaa asiin naa godhe doolaarii keessa jira fakkaata hojiin faranjii kun baay'ee dinqiidha kana booddee akkas hin bantu jechuudha maqaa yesuusiin. Kana booddee kunis hin cita kanammoo. Eeggattanii kutuu qabdu ishee karaa gubbaa kana hin cita waraqatuma dastaa waraqatiidha malee hin cita kunis maqaa yesuus kutee immoo guddina gooti kun guddaa galatoomaa gidduutti baay'een guddaa galatoomaa dhugaa guddaa galatoomaa kun baay'ee manis hin jaalladha dhugaa kun kana jechuun waan salphaa miti aarsaa warri beettan beektu aarsaa guddaa itti kaffalama ameerikaatii bahee dhufuun. Manni poostaa gidduutti isin jiraata balaasheessuun lafa manni poostaa gidduutti isin jiraata balaasheessu jira waan meeqa gee darbee harka keessan ga'a kuni injifannoon garama fuulduraatti anatu dubbisa bakki intinaa hin dhoofama bakki paaswoordii hin dhoofama as waan dubbifamtu jira isteep waanidha. Your Google AdSense personal thing pay number. Welcome to Google AdSense. To enable payment is for your account. Please follow this step. This is Ninja. The Google AdSense team. For more information. Wait. Good day, Galatoomaa. Ninja Chumbar Bada. One case as a jiru. Ichitida. Sababu. Namundu matini mamu. Ichitida. Ichungu. Namundu matini mamu. Ni case as a jiru. Maalifi paartiner ta'uudhaafi paaswoordii isaasiin sin gaafatun sanaadha jechuudha. Guddaa galatoomaa yaa sabaa dhugaa rakkina meeqa keessa waan intinaa taane kana booddee hojii bareedaa hojjennee walitti deebina isiniin jedha
gidduu kana immoo viidiyoo ajaa'ibaa tokkoon qabadhee isin dhufaatiin jira. Guddaa Galatoomaa guddaan isin jaalladha. Warra chaanala keenyaa faaraan ta'an sabiskiraayib gochuudhaan maatii chaanala keenyaa ta'anii kanuma isiniin jedha. Fixeera. Warri googilii immoo ingiliffaan ergaan isinii dabarsa. Ingiliffisaan maal jedhetti immoo? Maal jedhee galateeffatu? Thank you for this. Send me this letter. And I am appreciate you. We are working with you. Our YouTube kunumtuun gaadhii isaatiin isaaniin rakkoon qabu. Warra haaraa ta'an sabiskiraayib gochuun dagatinaa guddaan isin jaalladha. Amma hin deemne.